በስመ ሥላሴ መቃባ ከልማ ከነፉረ ቁልቁሉ ሰደማ ከየተኮ መቃባ ከልማ ከነፉረ ቁልቁሉ ሰደማ ከየተኮ አሚን። kabajamtoota fi jaalatamtoota maatii waaqayyoo nagaa waaqayyoo bakka jirtanitti lafa jirtanitti kan ala jirtanis kan biyya keessa jirtanis hunduma keessaniif nagaan Kiristoos isiniif haa baay'atu. Akka mooltanii akka sa'aatii kana yeroo kana keessanii amiin waaqayyo gooftaan nagaadhaan nu bulchee nagaadhaan nu oolchee kan sa'aatii kana yeroo kana kan nu gaate kan ulfaate kan kabajame nuuf haa ta'u. Egaa walaloo gabaabduu takkan qabadhee dhufee hanga xumura walaloo kootti akkan dhaggeeffattan asumaan dhaamsa koo isiniif dabarsaa. Mata dureen walaloo kootii karoora naaf qabdaa jedha. Callistee na hin dhiistuu abbaa koo anuu beekaa mucaa keef kan ta'u naaf qabda akeekaa gaarummaa raawwattaa kan raawwattu mara naaf hin taane jedhee anummaafan jarjaraa naaf hin taane jedhee anummaafan jarjaraa hojii keetiin mormee anummaafan gungumaa waa'ee koof na caalaa situ anaaf dhimmamaa lubbuu kan keetiyyuu waa'ee koof kan kadhattu kan na barbaachisu homaa na hin dhorkitu kan na barbaachisu homaa na hin dhorkitu. Abbaa faadaa caalaa kan yaadu siidhaa isa darbuuf jedhee anummaafan dhiphadhaa simbirroota samii soortee kan qubsitu ana mucaa kan kee abbaa koo na hin dhiistu ana mucaa kan kee abbaa koo na hin dhiistu. Hundumaaf naaf laattaa kan na barbaachisu dhabuuf argachuu koo ana hin dhiphisu kanaaf hin dhiphadhu har'a dhabe jedhee fedhii kee raawwadhu jiruu koo siif laadhe fedhii kee raawwadhu jiruu koo siif laadhe sababa raawwatteef qabdaa wanta hundaa anaaf hin milkoofne jedhee maafan gaddaa hundaaf yeroo qabdaa atoo hin ariifattu kaayyoof akeeka kee karaa irratti hin hambistu kaayyoof akeeka kee karaa irratti hin hambistu yeroo isaatiif raawwattaa hundumaa gaarii naaf akeektee na dhorkite hamaa isa yaadu caalam ati akka naaf akeektee guddaa naaf kennuudhaaf xiqqaa na dhorkatte kan ani barbaadu karoora koo miti kan na barbaachisu anaaf laadhu ati fedhii kee haa ta'u jiruun koo hundumtuu jaalala kee malee waan tokko hin raawwatu jaalala kee malee waan tokko hin raawwatu abbaa koo hin beeku anu waanan si kadhu kan na barbaachisu ofii kee naaf laadhu jiruu koo to'adhu anoo hin beeku homaa waa'ee mucaa isaatiif abbaatu dhimmamaa waa'ee mucaa isaatiif abbaatu dhimmamaa mucaa isaaf kan ta'u ni beeka abbaani hamaa isaa hin fedhu yoomiyyuu taananii gaarii isaaf kennee mucaa isaaf kan ta'u abbaa koo siin qabaa kanaaf hin yaadda'u abbaa koo siin qabaa kanaaf hin yaadda'u ani sitti dhiiseeraa dhibbuu koo hundumaa akeeka naaf qabdaa kanaaf maafan gungumaa akeeka naaf qabdaa kanaaf maafan gungumaa amiin kakasee kan na jalqabsiise kan na xumursiise galanni waaqayyoof haa ta'u. Egaa walaloo kanarraa waa baay'ee hubachuu dandeenya. Walaloon kun nama abdii kuteef abdii kan kennu nama dhiphateef immoo boqonnaa kan laatudha. Wanta tokko jarjaraan osoo hin taane obsaan yoo eegganne karoora keenya hundaa kan karoorfannes hawwii keenya kana hawwines waan hundumaayyuu obsaan waaqayyoo keenya yoo eegganne waaqayyoon keenya hundumaayyuu ni raawwata kan irraa eegamu obsadha obsa qabaadhaa isin jechuu jaalladha. Egaa yuutuubii keenya laayikii gochuudhaan sabiskiraabii sheerii gochuudhaan akka nu cinaa dhaabbattan asumaan ergaa koo isiniif dabarsaa warri haaraa taatanis warri duraan jirtanis hundumti keessaniyyuu
laayikii, sabiskiraabii, sheerii gochuudhaan akka nu cinaa dhaabbattan asumaan ergaa koodha. Egaa ani asuma irratti xumuriin jira. Galanni Waaqayyoof yaa ta'u.